Ashamaya fira, ashamaya tiro. Atisakami kansaba walitiro. Jarra jirra jettu silamalan jarra. Nama tokkicha saba wali ofe addan jechara jira. Yaa saba ilami wali labin ilaaf ilami. Ba'an baay'ee baadhanne guddaadha kaaddan qoodu shiraanii ilaamee yaa jaallee koo wallaalin ofirratti tokkummaa keenya dhabatu nu taasisee jaamaa gidiraanii dhaabadhu yaadii hin ariifates fuute jedhii wanti hundinuu darbaa maaf walnan aqiletti wanti har'a jiru boruu hin jiru beeki kanaafutti maal godhuuf adda hirta obboleewwan takkatti wanti duruu hin beekne dhufee kun kan nama jibbisiisu Once fayyan mal yo triste kan sabab dan dildu kun amantin gargar nama koda akawan amantin haraw dufe walla langarinis dubase ismo fana karakute ya saba ya fira kanan turisila Sabni kennas imaan jira hongeen bakka hundatti osoo isa bira dhaabanne barnuuf qaba rabbiin keenya waan guddatti kanaafuu yaa sabaa tokko yaa taanu waliin qoodinaa yoomuu ati jeebba labsitus dhiisii bu'aasiif hin qabu as deeb gara dhugaatti waan hin taane walitti buhin yoomuu dachii kanarra haga turtu hin beektu yaa nama waa walitti oofuu kana jechuun koo waa malee miti taa'ee yoo bal'aalu na dhibe keessatti ni callisa jedhees nan callisiifne yaanni dubbadhee baafadhaa waan na ta'e quuqaa kaletti kan haasaa jiru nama rabsuufi miti kan gaamsa yoo ta'e namni haa araaramuufi har'a wal jibbina malee garuu warra walitti deebina saalfataa har'umas walirraa dheessuu baannee maal qaba yaa firaa Anna sodaachisaa yeroon kun baay'ee isaa waan bargumaa gahinatti fakkaatan aboortisan beeku waan isaa dur jiru wal dhabdeen akkanaa maali yaa jara keenya kan zabanaa ammas duris waliin jiru abbootiin keenya baddaaf lagatti kanamma maaf ol qooda social media kanarratti social mediaanis bar qabeenya kennaa miti biraa dallagaaf tokko hin beekamu adunyaan kuni mee ati akkuma amantii keetiin hojjedhu waan gaarii namatti hin yaadin waan gadhe mataa keetitti waan gaarii yoo hojjettee simaaf ta'a wanti gaariin gadhee yaaduu irraa jijjiiree yaada gara gaariitti kana dhiisii kootti yaa sabaa ni gargaarra saba keenya kan dhumaa jiru nu dura obboleessa keenya abbaa keenyaa fi haadha keenya
dararamaa jiru gidiraan akka waan kophaa isaatti itti bu'ee gidiraan eeyyan sabatu sabaaf quuqamaa lammitu lammiif birmataa aniifatoo maal goona sooshaal miidiyaa irra teennee kan wal filmu tasumatti birrii takkaaf lamaaf yoo buufne ni baraarra rakkataa keenya kan dhumu beelatti lakkii waliin qoodin yaa sabaa uumaan qabu waa tokko adda qooduun obbolaa haadha tokko namni bari yoo walii galee inni ka boqqolloon muka tokko meedhaa baddu uflaalii wal jibbuun bu'aa maal akka qabu meedhaa baddu laalii wal jaalalli bu'aa maal akka fidu usuubee kee obboleeyyan lamaan gargar walii hiruu maarri yaa sabaas lammiif gaachinaa bira haa dhaabannu uummata keenya ka hongeen lafarraa ciru ummanni sunis jaalatee miti isaanuu dura ni gargaaran oromiyaa hundaa balaanii fi rakkinni silaayyuu waa namatti filatee dhufaa ni qabe kunoo ummata saba guddaa Baleetoo haabeelaawanii bakka kee haadhee bodhanii lafeen kee cabee gaalli kee lafatti kufee saawwan kee lafaa ka'uu dadhabee harargee koo haa ciru bakka kee humna keettu lafatti gadafee nama awwaalachuu dadhabdee biyyeera teessee haftee wallaggaa koo bakka kee haa cabu annii yoo isin tuqan anni keessi koo nama daadarii humna dhabe malee silaa isiniif ta'a waan hundaa hanumaan gochuun danda'u isin haa gargaaru rabbiin kiyya guddaan an beekeetii miti kan kana haasa'u akkuma san namni qoricha in beeku sagaleen kun bakka inni naaf bahu kanaafuu yaa sabaa yaa firaa waan rabbi siif kenneen gargaar ummata keenya kan dhuma beelaaf gidiraan innis balaa hedduu qabaa beela maaliif miti rasaasaan ajjeesan akka bosona bineensa bosonaatti sanirraayyuu itti hammaate beelli humna ol ta'e caamnee fi weerarri sa'atu kufee re'eetu kufee gaalatu kufee maaltu kaasa yaa firaa saba keenya falmaa jiruuf bar ta'uu fi qabnaa wal biraa an kanaa ol waan jedhuun qabu rabbiin keenya ol isin haa qabu